Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu hordoftoota fi daawwattoota maatii kootii nageenyi keessan bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha. Beetasab ergaanarraa dhiirota ni ilaallatu. Maatii koo ergaanarraa dhiirotaaf miti shamarran qofaaf. Shamarran qofti dhaggeeffachuu qabdu. Maaliifiyyuu dhimma daruurii ta'edha. Maalidha afaan Oromooti. Dhimma shamarran qofaa wal qabatudha. Walumaa galatti jechuudha. Malee dhiirotaan waliin qabatu. Inni sun maalidha jechuun keessan hin hafu. Maal akka ta'e beektu please shamarran keenya dhugaa rabbi har'a nama guddaa tokko ta'e isin gorsuuf hin dhufellee isiniin loluufillee dhufe isiniin loluu gaafa jedhu akka nama ofiitti akka obbolaa tokkootti malee lola miidhaati miti isiniif loluu dhufe gaafan jedhu. Akkasumas isinillee gorfachuuf namni ofii wal gorfata mitiire waan jiru bakka kana dogoggorteerta bakka kanarraa deebii wajjin jedha. Maal isinitti fakkaate shamarran keenya dhugaa rabbi please guys yeroo baay'ee ni dogoggorra nuti baay'een dogoggorra akkuma qalbiin keenya laaftu bakka laal bishaanuma eelee irra buufame taaneerra bishaan eelee irra buufame jechuun maal jechuu akka ta'e beektu bishaan eelee irra buufte tokko hin dhaabbatu bitattis mirgattis fuuldurattis fuulduubattis ni daaqa jechuudha. Bishaan eelee irraa ta'uu hin qabnu guys. Kana gaafan jedhu shamarran hundi kana jechuu koo miti. Namoonni ergaan dubbadhu kana keessa jirtu ofii keetiyyuu of beekta. Anaa fi ana ilaallata jechuu dandeessa jechuudha. Maal isinitti fakkaate guys? Xiqqoo ishii nama dabbara wanti ani isin himuu deemaa jiru. Baay'ee nama gammachiisu. Guys rakkoo iskarbii akka kootii kan qabdan jirtanii narran dhaabbatu kunoo rakkadheen jira. Qubna gariif gaafa dhufu bicha akkana na godha. Osoo wareef ka dhufu taate waree gatiin qabneef ka dhufu taate qatta jettee dhaabbatti iskarbattiin tun tanarra akka nama karaa na agarsiistu. Walumaa galatti kanan dhufee fi qubna gariif hin dhufee ergaanarraa nama hundaaf osoo hin taane namoota wantoota akkanaa keessa jiranii fi ergaa guddaa ta'a jedheetan yaada. Gaafa kana jedhu shamarran yeroo baay'ee jechuudha. Osoo of eeggannoo goone intala ta'uu keenyallee osoo dagachuu baanneeti maaltu boruu nu eeggata. Maqaan baay'een nu tuqaa. Gudaatii baay'een nu dhaqqabaa jennee osoo ilaallee osoo yaadaa deemnee baay'ee gaariidha. Maal isinitti fakkaate mucayyoo shamarree takkaatu jira. Kan isheen jirtu Joordaan jirti. Biyya Joordaan jechuudha. Mucicha tokko jira, mucichi Itoophiyaa jira. Inaasaanii yoo wanni haasayan anis waxaatiidha isinillee waxaatiidha waan taataniif kana jedheetini wanti an zaraazaru tokkollee hin jiru jechaadha. Waanuma isin beektanii wanti haarofni hin jiru. Inaasa'uu haasaa turanii ishiin kan jirtu Joordaan jirti, inni Itoophiyaa jira. Kallattiin isaan ittiin wal argan eessaan isinitti fakkaata beektu Imo gubbaa jira. Imo gubbaa voice club waan jedhamu jira kun bakka guruupiilee adda addaa ittiin seentu. Kana gaafa jedhamu guruupiin barnootaa jira, guruupiin waa'ee amantii barsiisu jira. Amantii makamiyyuu ta'e Islaam Kiristaana osoo hin jenne amantii kee kan si barsiisu jira. Akkasuma guruupiin marii gaarii, gorsa gaarii of keessaa qabu jira. Guruupiin bilginnaa jira. Guruupiin tidaar fallaagii jedhan tokko jira. Dhuguma isiniin jedha wallahi tidaar fallaagii kan jedhan tokko jira. Afaan Oromootiinillee garee fuudhaa fi heerumaa kan jedhantu jira. Kuni kan ittiin seenan karaa Imo mataa gubbaa voice club bakka jedhu sanaan seenan jechuudha. Achiin hin seenti aada waliin godhanii mucichi yoo ilaaltuun bareeda, ilkaan isaan bareeda, funyaan isaan bareeda, ijji isaan bareeda jettee atiraaktiin taate hin maarrakeeni yookiin qalbii ishii keessaa hin fuudhe. Akkasuma piisiin taanii wajjin haasaa turanii adeemsa keessa maaltu uumame beektu beetasaba ishii dagatteerti. Haadha ishii dagatti, abbaa ishii dagatti, obbolaa ishii dagatti. Eenyumallee isa malee isaa fi isa qofa ijji ishee bitaas hin midhattu, mirgatti hin midhattu. Bitaas ilaaltu isuma nagarti, mirgas ilaaltu isuma nagarti. Alas ilaaltu, manas ilaaltu isa qofa kan ishiin agartu jechuudha. Farramameera ija ishii irratti waan na biraa kan ishiin agartu hin jiru jechuudha. Akkasin taate lamuu wal fuudhuudhaaf waliin galanii Yoon isinitti himu oduu durii isinif fakkaata. Waan kalleedhaan gadda ta'edha jechuudha. Kana gaafa jedhu maqaa nama sanii kaasuu ani hin barbaadu. Maaliif irraa haa barattaniif malee
maqaa nama sanii baasuu xureessuu wanna rabbitti qadare itti qadarameera. Qadara rabbiin irraa dhufe namni jijjiiru tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Ishiifillee kanuma lallabe isaafillee kanuma lallabe. Kazaa walitti mimmi'aayanii walitti nurgaayanii maatii ishiin dagatte innillee si malee namni hin jiru jedhe fuudhuu barbaada dhugumatti jechuudha. Isiilleen itti heeruma barbaada. Itti heeruma kanaaf laalkaa yeroo ammaa kan isin beektanii shamarran ganzabaan dhiira bitaa jiru. Akkuma waliin argaa jirru jechuudha. Kena ganzabatti ishiin ergiti sana booddee kan nyaate kan dhuge kan ittiin caffare kan ittiin nama biroo affeere kan dubartii biroollee ittiin affeere waan hafte macarrashaa isaa irra paaspoorta baastee fi ani dhugaa jiru dubbachuuf hammana fixxe waan jedhu malee dhiirri meeqaan akka biyya Arabaa deemuu hin beeku. Meeqa akkam akka fixullee hin beeku. 500 kan isiin fixxamoo walumaa galatti jechuudha. Porososii isaa maal gochuuf xumurtee shufeerii dhamoo maalii dheedhanii mucichi shufrinaa hojjetaa biyya Kaatar ergitee Kaatarin deemee anumaayyuu gaafii guddaa tokko na keessa uuma. Waan hedduun gaafii na keessa uumellee maal akka ta'ellee gaafiin sunillee maal akka ta'ellee isinitti himuuf hin deema. In barareera Kaatariin jechuudha. Gaafa Kaatariin bararu birriin isii kan itti dhumateetiniin jedhee 500 birrii 500 kan itti fixxee Kaatar bararsiiste. Gaafa Kaatar bararsiisteetiniin jettu yaa Rabbi kee fidaasaa akkana nurraa qabe. Gaafa Kaatar bararsiisteetiniin jettu ati abbiyyaa inuma dhufta malee indaganaa meedikaalii galta. Yoo meedikaalii galteetiniin jettu mucichi dhukkuba HIV qabaa jechuudha. Kanuu kanaatu jira jechuudha. Laadhi isiin kan ilaaltu ilkaan isaan bareeda, funyaan isaan bareeda, dhaamni isaan bareeda, daratiin isaan bareeda, tsaguriin isaan bareeda. Akkasii yoon isaan bareedettee bareeda jettee gurra ishii kana guuttee ija ishiillee waa'ee isaa qofaan caffantee duuchitee jaamsitee dunuunfachisiiste bakka biroon agartu isa malee jechuudha. Gaafa deemeetiin hin jedhu wanta akkanaatti irra gahe. Asitti iddoo kanatti anas gaafii kanatti ta'ee qoo Itoophiyaa meedikaala wanni jedhamu hin jiru moo maaliidha? Meedikaala Itoophiyaatti osoo hin galin deeme moo namni kun qoo meedikaala sobaa wayii qabatee deeme. Ani gaafiin naagaluu dide namni tokko akkamitti xayyaara seena meedikaala osoo galeetiniin qulqullummaan isaan beekin. Namoonni waa'ee kanaa beektan osoo naa deebistanii yookiin koomentii irra naa barreessitanii gaarii ta'a. Meedikaala malee namni biyya alaa deema ka jedhanii ani hin beekan. Yoo meebii baharaan ka deemtu taate waan akka Suudaanii makiinaadhaan ka deemtu taate baharaan ka deemtu taate meedikaalli hin jiru beekamaadha. Garuu tikeettii qabattee xayyaara seentee deemta yoo kan ta'u taate akkamitti namni tokko osoo meedikaala hin galin biyyaa baya. Moo dhukkubichattu keessatti dhokateetiniin jedhe. Kunoon dhaqee yoo dhaqeetiniin marameetiniin jedhu dhukkubichi keessa jira. Ganzabni ishiillee kasaaraa ta'ee isheellee mataan isheen dhukkubee ishii fayyaa ishee haa kennu. Ilma namaati waan taate maaliif dogoggorteechuun hin danda'amu. Osoo ganzaba sanaadha isiitii nyaachistee abbaa isii nyaachiftee du'aa fudhattee waan gaarii itti fiduu danda'a jedheen yaada akka kootti osoo sadaqattee irraa haftee miti kan isiin kushiina hambaa keessa dhaabbachaa ooltu. Irraa haftee miti kan isiin tuksii hambaa kaawwee hambaa qabattee halkan guutu irratti mugaa bultu. Achitti hirribni irra isii qabuu fi irraa haftee miti ka kushiinaa keessatti kushiinaan fuula isii xabaabbasee fixe maadaatii godhee bugurii godheetiniin maccaqii isii kaaseetiniin jedhe irraa haftee miti. Bakka hanqatte guutaaf deema osoo jedhan kan harkaa qaban yoo jiksan maaltu akka ta'u ilaalaa guys. Please kana gaafa jedhu ishii wanni ta'e wanni uumame wanni rabbitti qadareera ta'e. Isii baddeerti. Kiisiillee buuteellee inuma badde. Boruuf barnoota ta'aaf 500 tunuu qallaan ittiin dhuftu. Kabbaadiidha. Wanti lafaa dhufu tokko hin jiru biyyee ta'ee lafaa hin arani. Kanaaf kan ishee darbeera akka darbetti illee darbe. Maaloo isin warroonni haftan mee kanumarraayyuu baradha kana ilaalaati. Dhiisaamee waan akkasii guruuppii gubbaan galtaa aadsiin godhaa aadii hin deebistaa heeloo siin jedhaa heeloo jettaanii dubbiin dhumate kun jidduma kana keessatti kan isin wajjin haasoftanii mormaa oliin miti kana biraan. Waa meeqa wanni shamarran keenya kana gaafa jedhu shamarran hundaa miti. Shamarran mangadii akkanaarra jiran karaa akkanaarra jiraniin malee shamarran hunda jechuu koo miti. Wanti keessan haasaamiin dhuman. Amma kana dura ji'a tokko dura natti fakkaata igireenyaa miidiyaa biratti kan dhiyaatteetiniin jette 300 dhiirsa bituudha. Akkamitti ilmi namaa dhiirsa bituuf jedhee 300 kaffala guys? Maal jettanii kaffaltu?
uffata wayii ta'e qusaaqusii ta'e gindoo ta'e safeedii ta'e ka biddeen irra baafattu ka dhayxee birriin bittu safeedii yoo mooftee ciccitteetti kan biraa bitta dhiirsi akkasiin biti dhiirsa bituuf jecha birrii 300 baaste 300 sanillee baaste sasaakka'uu fi didee jannaaniin gara jireenya miidiyaatti deebitee iyyatteetiin hin jette iyyatteellee wanni ishiin fuutu hin jiru haadhatu jaalatee maaloo godhe waan ta'e warri ganzaba kaffalu sunniin karaa telegiraamaatiin tidaarii halaala abbo halaala hafa tidaarii halaala warri akkanatti naggaadee akkanaa nagadu hoo akkamitti tidaarii ta'a bilbilaan ilaaltee tidaarii ta'a tikikkilenyaa ka ta'eetiin hin jedhe abbaa kee dhaqee abbaa kee irraa si haa xalabu abbaa kee haa gaafatu haadha kee haa gaafatu obboleessa kee haa gaafatu kana biraan fayyummaan isaa haa maraamaramu bara durii akka nuti beeknutti zarii qoratan zartii qoratan kanayyuu bara durii sanayyuu dhukkubni ammaa dhukkubni hamaan kun dhufee osoo hin taane dhukkuboota adda addaatu jira dhukkuba zarii irra deemu haati akkam abbaan akkam gaafa kana jedhamu ganzaba mintii kan qoratamu jechuudha wanta dhukkuba zarii irra deemu jira waan ta'eef waan akkasii zarii qorataa turan bara dur amma zarii qoratuun hin jiru maaliin hin jiru kana dhukkuba ka jedhan immoo akka influenza akka qufaan torbee tokkoof si qabee si qoqqofaasisee si dhiisa akkasuma ta'e ummanni Itoophiyaa saabate namni xeenanyaan hin jiru abbaa rabbi sattare malee bashitanyaadha indaalleen nama muraas nama rabbiin isaa isa sattare meebii nama karaa isaa irra deemu yoo ta'e ani hin beeku ummanni dhumate gaayis waan waggaa kurnaffaadhaa isin biyyaa baatanitti hin jirtu Itoophiyaanii gaafa san meebii hammana baay'achuu dhabuu danda'a paarsantiin dhukkubichaa hammana baay'achuu dhabuu danda'a kana waan ta'eef iyyuu waan waggaa 11ffaadhaa 12ffaadhaa 10ffaadhaa ati biyyaa baatu Itoophiyaan achitti jirteettee yoo yaadde no dogoggorteerti baay'ee dogoggorteerti kanaaf ummanni bashitaa bicha ati biyaansi meedikaala galteetiniin mana madaamii teettee dalagataa harta salaamii keeti waan kee wal irra buufatteetiniin waan wayiitiin godhattee hanga durriyyee nyaachisuu deem sanuu durriyyee bashitanya durriyyee dhukkuba fayyuu hin dandeenye dhibamurraa maal goota namni dhukkuba cinqillaati yoo dhibame wayyaa bar dhukkuba maraatumaa yoo dhibame wayyaabe yoo maraatee carqii gatee deemee wayyaabe dhukkuba kana dhibamurra ganzaba keenyaachitti maaloo gooti kana biraan gaafa kaan kana yeroo kana darbee ammas ta'e kana duraas ta'e qullaa akkasina godee akkas ta'e huccuu teessan yaafattaniiti viidiyoo ka ergitan footoo keessan ka ergitan huccuu keessan yaafattanii gaafa kaan boo'icha huccuu teessanii taaziyaa uffata baafattanii footoo erguu ta'e gaafa kaan birrii 300 dhiirsa bituuf ka gabbartan taaziyaa teessan ta'e hadha immoo dhukkuba echii ka dhibamtan taaziyaa teessan ta'e maaluma goona taaziyaan teessan baay'attee jiran baay'atte dhugaa rabbi maali fidaasaan akkanaa maal gootaa guruuppii masanuu seenta wanni ati guruuppii sanirraa gootu maaltu jira inni qama'ee sakkaree ciisee sita kushiinaa madaamii keessatti abbasamaa bultu si kaataa kaawiyaa gubbatti mugaa bultu qaxaraaf jettee achi kaawiyaa osoo tokkosu carqii hambaa gubaa bultu inni qama'ee sakkaree tiraasii daggafatee hirkatee si jana ganzaba si ergisiisa maali kun salphina dubartiitu dhiira gabbara moo dhiiratu dubartii gabbara bara durii aadaan taane ka fiddan waan na dhugaa ta'e tokko isinitti hima wallaahi waan dhugaatii dubartittiin hindiidha jaartii hindii dulloomtuu ta galgala qabrii jirtu jechuudha dulloomtuu kophaa intala gurgurtee qabdi intalli ishee lakkuu lama deesse nuti akka aadaa biyya keenyaatti akka aadaa Itoophiyaatti intalli kee gaafa deesseetiin hin jette akka yoo argeettee gammadda akka nu beeknu akkasi wallahi akka naannawa keessanii garuu beeku naannawa keenyatti amma intalli tokko heerumte gaafa deessu haati yookiin abbaan akka yoo argee jedhee gammada gaayis dhiifama guddaa wallahi iskaarbiin narra dhaabattu kanaafi torbaaf qaqqaba dhiifama akka yoo argee dheen gammada akka yoo kasilaa gizee argiteetiniin itti gammaddu maal taate hin bootti maaliif bootta maqaan ishii Sharjilaa jedhama hindittii tana jaartii hindii tana imbooti intalli ishee kan heerumte kun lakkuu lama deesseenna maaliif boossaa jedhee gaafadhee jennaan maannaan jette ani hiyyeettiidha jette kana biraan intalli kiyya heerumte lakkuu lama deesse lakkuun lamaan isheen deesse sun intala maal gabbaree heerumsiisaa luk har'a isheen dullattiidha ka dhalate akka yoon sun guddatee haftoomee ka bakka ga'uu kaan dargaggoomtee bakka kageettuu kaan iyyuu hin beektu
deebi'ee ishiin umriin ishii hammas ka'ee guukaan hin beektu. Mee dhalattuu xuuxilloo hadha ilmayyuu hadha dhalatteef boru maal gabbaree heerumsiisa jedheetiniin yoo booyu gaafii guddaa namatti ta'a. Faallaa aadaa keenyaa waan ta'eef garuu aadaa isaanii waan ta'eef iyyuu baay'ee nan garramne gaafa sana Itoophiyaawii miti Hindiidha waan taateef Hindiin dubartiin gatii gabbartee heerumtuuf iyyuu homaayyuu natti fakkaanne wanti natti fakkaate tokko illee hin jiru baay'ee nan dinqisiisne. Har'a immoo akka aadaa Hindii san dubartiin keenya gabbartee yoo fuutu yoo baanaa 80 uffistu yoo baanaa 40 uffistu yoo baanaa 50 uffistu yoo xiqqaate baanaa 20 gadi hin jiru. 20 uffistu ka uffistu isi ka gabbaru isi ka uffata bitu isi ka dhugee sakkarsiisu isi ka qamaasisu isi ka biyya arabaa fidu isi bashitaan ka keessa argamu isa. Ani indoo akka tokko yoo jedhu bagumaa rabbi sattareeyyoodhaan intaloo sanaan. Sababiin isaa maali? Osoo ishii bira hin gahin bashitaan kun keessatti argame jedhamee beekamuun isaa dansaadha. Birrii ishiitti bade malee lubbuun ishii hin banne bashitanyaan taane dhukkuba kanaan hin qabamne waan jedhuuf xinnoo ishii ani shimaafiyyuu hin gammade bashitaa kanarraan qabamuu dhabuun ishii. Kanaafi ulfaataadha. Warri telegiraamii gubbatti yaatanii tidaar fallaagii ya halaal tidaar jettanii giraamaafoo qabattanii xurumbaa qabattaniitiniin iyyaa ooltan afuuftuun akkasii dhaabaa shamarran keenya karaan dabarsina. Jarri kawaa meeqaan sammuun jaraa dhukkubee ifaajeen sammuun jaraa dhukkubee dalagdu walitti hin qabamtu. Duniyaan tun badduudha. Duniyaan tun cinqamtuudha. Inuma dalagda. Walis siin qabatu. Kanaan ka cinqamtee tabasaacaateetiin hin jette meeti daari masanuu argadhee waa irriffi jedhinna irrafti argadhinna jetteeti ka isiin saantimii baasteeti daari bituu deema. Maan namaan jedhaniiyu salphinna guddaa fafa guddaa akkami baniin aadam dhiira bituu deema saantimaan. Akkami dhiira bituu deemtan jaran in saalfattanii. Mee namnummaan tokkochi rabbii jedhii mee koomentii irratti jechuudha. Ka heerumteeti daarii qabdu. Isan nagabbaree itti heerumne ka jettu mee koomentii irra barreessi. Indoon baay'ee si dinqisiifadha. Intalli akkasii yoo jiraatteetiin hin jette. Intalli akkasii ka inni uumaan akka aadaati si gabbaree saantibii ofii kiisii isaati luqqisee baasee si gabbareetiin si fuudhe yoo jiraatte koomentii irra barreessime si ilaalaashu. Barreessime goobaziin akkasii yoo jiraatteetiin hin jette. Hundi keessan ofuma keessanii gabbarta. Nama muraasa ka qalbii rabbiitti qice malee. Yoo rabbi congoo nama godhu dhiira gabbaruu deeman. Congoo beektanii? Maal gootanii uf maanxitan? Maal gootanii uf laayixan? Maal gootanii uf bukeessitan? Adabattaniin teettanii? Tidaarii sii dhufa tidaarii tikikkili yoo ta'e ka kiisa isaati baasee si gabbare. Saantibiin isa naan caalu maanxasariyyoon isa naan caalu akkasiyyoon isa naan caalu maanxamtoota wayii. Jecha maanxaa jedhu beektanii afaan Oromoo keessatti maanxuu jechuun waan wayii waliin laaquu akkas laambubuu jechuudha. Maanxuu jechuun maal gootanii uf maanxitan? Saantibii keessan ka ganneexan hin ga'u, gabbariinsi gabbartan hin ga'u, qullaa keessan ka fotoo ergitan hin ga'u, viidiyoon keessan ka qullaa ka sooshaal miidiyaan guutuun nama hunda, gola hunda, silkii hunda keessa jiru hin ga'uuti saantiba duubaan gabbartee fuudhuu deemta. Gabbartee yoo soo nama xeenanyaa wayii gabbarte akkuma aadaan cabesan ittiyyuu akkuma safuun cabesan ittiyyuu akkuma kadhatteetiniin itti heerumaartu akka saantibii birriin bitattee dhiirsa argataartu sun ittiyyuu badee namuma fayyaa qabumaan bitin eega bituun keenoo bitaarta waan ta'eef yaa rabbi laa hawla walaa quwwata illaa billah yaa saatirnu sattarmee gooftaa yaa rabbii kee yoo malqiyaamaan dhufte eessa dhaye saantibiin bittaan osoo eebiin ta'in guyyaa hunda footoo keessanii viidiyoo keessan dadham silkii nama hundaa keessara nama tokko lamaa miti. Atiin saalfattu uffata kee baafattee raaquutii kee maalattee mee nama ergite ilma namaatitti. Sun hin gayu dursa akkasii yoo jedhee si arraabees isheelee raaquutii kee si ergite. Footoon sun onna jalaa baay'inaa osoo jettu inni ukkoo xuuratanyaa ta'ee ji'aan gabbarama. Gibira bakka gibira. Gibira lafaan beektanii mi wagga gabbarama gibirri akka nu beeknu ati immoo ji'aan gabbarta. Maabiraatiif bishaan ta'e kunoo maabiraatiif bishaan ji'aan kaffala. Maabiraatiif bishaan ta'e ji'aan waan dalagde itti ergita. Kakala si taasisu qullaa footoo ati itti ergite qullaa wayiidha. Tarabbi qullaa godhe qullaa haftu kana dhale jetteetiniin makkallaa rakkataa bulte haati kee gaafa si dhaltu. Makkallaa hullaa. Makkallaa leebaan kunneen.
maas fayyada bakka galii gabbartii dhiiraa jalaa deebi'ii waan badde waan salphatte sad waan akkanaa dalagee gabbaruu dadhabe jedhi ol bahi himadhu social media irratti si qarqaarra na dhoksaa itti kana biraan kanayyuu dalagdeeyyuu ganzamni isii humni 500 kun dhumate namichoon bashitanyaa ta'e maqaa kiyya akka namni nan dhageen akkasiyyuu akkan taan maaliyyuu akkan taan maal jechuudha namni bee waan fafaa yoo dalageetiin hin jedheen dhorfata bara durii waan dhokfatan maal beeknayyuu nu beekumsaaf qabeenyaan dhokfatan waan jedhan dhageenya har'a immoo fafan dhokfatti ka gaafa durii gaafa harka dhoofte ililililil jetteetiin qullaa ishii baafatteetiin itti ergite saantibii duubaan lubbuukii akkasiikii achiin sii bu'e qulqullatii bu'e daagatii ba'e jetteetiin ilil jettee maraattu san eenyuun amma akkarte hadha immoo hin saalfadhe sagalee kiyyallee sagalee onnan baasin naan jette anatta godheetiin sagalee ol baaseetiin hin jedhe dhugaa rabbii aartu aari yoo aarteetiin hin jette dibbin jedhe akka goommaa makiina fanaddae I don't care fanaddae akka goommaa makiinaatitti maaliif iyyuu badiyati dalayde sagalee namni akkasii iyyatu biyaansi ganzamni sun sii deebi'a isa rabbitti qadare bashitaay atin bashiteessin wanni godhamu tokko hin jiru echiin qabe hunduu qaraa uummanni Itoophiyaa echima bichaadha nama fayyaa kama gartaami akkuma nama dhukkuba qufaan qabee ta'eera waan ta'eef iyyuu inni sin cinqin dhimma isaati atin qabsiifne osoo ofii isaatti lafa maru qabame biyaansi birriin kee akka sii deebi'u ol baatee yoo iyyatte gaariidha yoo sagalee kee koobaasi jette sagalee kee ol haa baasu nama baay'ee jira namoota gurguddaa jira nama haqaaf dhaabata namni meeqa jira social media kanarra nama rakkoo ummata keenyaa furuuf gattaa'e hirriba isaa kan hin rafne kun akka dhagayee ganzamni kee sii deebi'u mal siinaa deebisi yoo gara keessaatiin illee taate kan kana hunda aareetiin hin allolaa ooluuf na dhoksi maati hatteen jirtu bakka wanni ati dalagde maaltu jira wanti addaa waanuma durbi hundi dalagaa jirtu wanta shamarran hundi dalagaa jirtu hundi niyyuu birriin bitaa jira nama muraasa agarta nama xeenanya nama fayyaa qabu nama akka uumaatitti dhiirri dhufee isa xalabii abbaa isa gaafateetiin hin jedhe malee majjaaniin akkasii baay'ee jira kun majjaanni akkasii baay'ee jira waan ta'eef iyyuu komentii irra barreessi yookiin gara keessaatti sagalee na argiti sagalee kee ol baasama ol hin baasu yoo ol baaseetiin hin jedhe si'iif maftee ta'a nama gurguddaa baay'ee jira ganzamni kee akka sii deebi'u sii gochuun hin danda'ama waan ta'eef yoo gimmaashallee sii deebise akka sii deebi'u gochuun hin danda'ama moo atillee galteetiin isa wajjin maanxamtee isiranyaa bashitaa taatee taa'uu barbaadda yoo isiranyaa bashitaa ta'uu barbaada echiin nanaaf faqee ka jettu taate deemuudha minum dammoo kana bashitaa kana osoo dhageettu nan jaalladha ka jettu hoo jaalalli kee haa badu dhukkeen sirraa haa kaatu jalladhu ati nan jaalladha ka jettu har'a bashitaa qaba osoo jedhanii gurra kee irra sittiman meedikaaliin dabarsuu didee kunoo kara biyyaa galchaara mana hidhaa jira jedhanii osoo gurri kee si dhaga'u akkamittiin jaalladha jechi jaalala jedhu arraba kee irra si deebi'eera. Kanneen sakkaaraamii hullaa maaf sakkartaniin illee sakkarsiifta waan hin taane anan gara keessaatiin illee narratti hin erginaa bakka waan maftee hin qabne waan hiika hin qabne erguuf hin deeminaa bowwoo keessan dadhabne gaafa kaan saantibaa gas gabbare jetteetiin nu bowwaase gaafa kaan fotoo qullaatiin nu bowwaase gaafa kaan viidiyoo qullaatiin nu bowwaase nuti akkamaa taanu guyyaa hunda taaziyama teessan teenna guyyaa hunda boo'ichuma keessan teenna dadhabneerra hifanneerra boqonnaa nuu kenna boqachuu barbaanna yallaa maal jechuudha gaafa dhugaa rabbii waan garii yoon dubbadhee dhulle akka itti dubbadhu dhaba gaafa intinaa gubbaa ol baate iimoo guruuppii gubbaa ol baate intarvii ta'uuf eeyyamamtu sirumaayyuu akka nama waan guddaa wayii hojjatee akka nama biyya bulchuu wayii akka nama maal akka jedhuun beeku intarvii ta'uuf eeyyamama timirtiin qabda barnoota qabda ishi zim jettaniyyuu yaaddetti mauqati normaalii intina irraa fudhatamu kibraa irraa fudhatamu yookiin tajaajila irraa adeemsa jireenyaa irraa fudhatamu hin qabdan hundaan qabdan ABCD abacaadaa warra hin beekne hundaa sirra wal ga'ee warra maqaa ofii sirreesseen barreessine intarvii ta'uuf eeyyamamtu masfartiin kiyyaa akkan ishi masfartiin kiyyaa akkas bulchuun danda'a tole bulchuu dandeessa kasi bulchuu danda'u maal godhaatiniin ganzaba sirraa nyaan ማስተዳደር እችላለሁ እሺ አልቀራብክም ወረኛ ቆሻሻ ሁላ ሌባ
ካስተዳደሩ ደንዴቱ ማሊፍ ገንዘብ ሸኛቴ ፊት ማስተዳደር ይችላልው ጀቴ ጋፋ አፋንኬ ሙቸ ጎቴቲን ሃንጋ ሜትረ ተቋራም ንስኬሳ ዴራቱ ሰን ማፍ ካደ ዱፉ ከነ ያዲን ገንዘብ እሺ አከኛቱ እሺ መታ አከዱኩሲቱ በሽተኛ ታኡኬ ልክስክሲ አከታል በከሜ ቀሰንቲያ ከቦርጨምቴ ዱፍት አቲሆን ኡመኒ ኢትዮጵያ ፋያ ቀበጀቴ ሂያዲኒ ጅሩ ዋን ወጋ ኩርነፋት ቢያባቱት ሂንጁር ወጋ ሰዴቴ ፋዳት ቢያባቴ ቲንጁር ወጋ ኩደለመፋት ቢያባቴ ቲንጁር የሰደፋዳ በሽታው ደንዳ ጀጃፋዳ በሽታው ደንዳ ማን ወነተ አሶፍቱ ነመጤነኛ በርባዴቲ ኦሶ አብጀቱ ኦሶ ሀሞመቱ አፍታ ከነማ ቡኒ ቀቤ ሀሞመቱ አናፊ ነመጤነኛ ይናገርቱ ሸመራ ዳበ ጉሩፒ ኢሞ ጉባ ገልቴ ካቹ ጉባ ዳበቴ ኢንተርቪው ተኡፈ የመምቴ አድ ወልጎቴ ትኒን አዲ ወሊ ዴቢስቴ ትኒን ጉዲ hintaan salphin zimuti dalaga ultal kan guutu rabbillee sin dhiisu nama birattillee salphinna haganaa qaba fafa akkanaa qaba qaanii akkanaa qaba kunu warri halkan guutuu kara imootiin aadol guutee zimuutiin rabbe salphinna akkanaatu jira jiru adunyaa irratti boru aakiratti akkam akka taatarree yaadame maaltu akka jiru warri telegiraamaan mootu yuuti daar fallaagi kaampaanii agas erge dallaalaa agas erge shamaagillee agas erge jettee kuma 300 dhiirsa fuudhuuf jettee gabbartullee dhaabi abboo kaqara ergite homaa wanna deebi'aaru tokko hin jiru dhaabi cinqii akkanaa kana nu dhiisaaboo hagayoon baalagdan hagayoon cinqillaatii dhabdan isin daa'immanii hitsanaati taataniitiin kawwanni dhufu karataraan marti karataraan maqaa isaa barreessuun been ka godaanaa gubbaa oolu bilooki gubbaa oolu hundi si sossobeetiin afaan daa'imaaf sukkaara dibateetiin ganzaba keessirraa nyaatuuf duniyaa teessirraa nyaatuuf ati durriyyee nyaachisuuf biyyaa baatemu uf jijjiiruuf biyyaa baatemu abbee qarqaaruuf moo haadha kee qarqaaruuf moo ufii keetiif jijjiiruuf moo lubbuutii akkasiin jedhu lubbuun isaa isa keessaa xirrigeettee haa baatu rabbi lubbuu isaa isa keessaa haa fuudhu baalagee lubbuutii taale lubbuuteeti kanaaf ganzaba kee waan dalagde hundayyuutti kenne sittinaf fixa atillee baalagitti masan isa bichaa maali kawaan akkanaa dalaytu dhaabbadhu sin fayyadu dhaabbadhu hadharraayuu dhaabaa shamarran ganzaba keessan akkan taanetti abbaa akkanita kana dura isin viidiyoo darbirra isin hojjadheetiin tureera torbaan lamaaf deemaarte natti fakkaate intaloon hanga galteetiin sunillee niitii fuudhee niitiin isaa ulfa daa'ima garaa qabdi niitii lammaffaa isii fuudhuuf jecha mana ijaaree asaaddasee bareechisee maal godhe niitii lammaffaatiif sii galcha niitii lammaffaan musliima fuudhaan dhagaye malee kiristaanni akka fuudhuun dhageenye dammoo isaan kiristaana jechuudha musliimumaa yoo ta'e niitii lammaffaa nama maraate qofa fuudha namni fayyaa qabu xeenanyaan hin fuudhu jechaadha kana waan ta'eef iyyuu kun kan niitii qabu kasi janaajjanu dullacha tortoraa lafa hafeetiniin jedhe kamalaa xayeetiniin qarcabbaa'ee qamaacayeetiniin jedhe ijoollee isaa guddisuuf jecha ati ukkootiyyu yeroo dabbareetiniin jedhe yoo ijoolleen mana kaanii itti wacceetiniin itti iyyitee mataa isaa dhukkubsiti sibira dhufee boqatuuf niitii lammaffaa si godhuuf tokko kan biraa immoo ka godaanaarra oolu ka abbaan isaa hin beekamne ka haati isaa hin beekamne ijoollee godaanaarra jiraattuun beektaniin waan akkasiiti kasi janaa jiru akka saroota Addis Ababa beetanii takaraa mangadii gubbaa ciciistu takki saroota daalolee waan akkasiiti kasi janaaru ilmi abbaa sirnyaa qabu ilmi haadha sirnyaa qabu ilmi obboleetti sirnyaa qabu akkanas sobee ganzaba sirraa nyaatu yoo ta'eeyyuu karaa sirriitiin halaal godhatee si fuudha yooma si fuudheeyyuu dursee xeenanyaa ta'uu isaa cheekii godhee rakkoo ofii qabu sitti malee hammane si kassarsee isa araba deemsisuu jettee 500 sin baasisiisu. Isin maal gootanii saroota Addis Ababa ka karaa gubbaa ciciistu saroota daalolee sanniin nama fakkaatu wajjin haasoftan nama abbaan isaa bakka inni oolu hin beekne nama haati isaa bakka inni oolu hin beekne namni koo obboleettii isaa irra miidhaan akka gahu hin barbaanne intala biroo irra miidhaan geessu namni cinqillaatii qabu namni sammuu qabu obboleettii koo irra akka gahu hin barbaadu ka jedhe sirrallee miidhaa hin geessu obboleettii isaa osoo namni biroo akkas godhe maaltu isa keessatti dhaga'ama maaf kana yaadin bashitanya eegatateetiin hin jette maal goota ganzaba isii cafaacafteetiin hin jette dhibee akka qabduun beeta ishi meedikaala guddaa sobanii si dabarsa ufuma keetii iyyuu cheekiif godhuuf manuma yaala dhuunfaa dhayxee maan maraamaramin of shakkeettee maal ilaalamin cubbuu sittin taatu
Kaisin dhaabattee fidde kumni 500 sun bilaashatti hin dhufne ba kushiinaa namaa keessatti xabbasamtee maadaatiin irraan bahee fuulli isii qayyaramee bareeda qabdu fixattee dhiqattee akka meeshaan haaraa yoo bitteetiin hin jettu kalarii isaa ibiddi gubee lawwaxutti kalarii isaa lawwaxatti nama biroo fakkaatte fuulli isii abbaa biroo fakkaate idmee malee dulloomte jaartii dulloomtu waggaa 100 fakkaatte mucattiin daamti ka jette kushiinaan baattu akkas isii godhe kana maal yaadin bashiitanyaa eegataate maaliif ganzaba isii nyaatteetiin hin jetta baalagee qoshaashaa hullaa kana gaafa jedhu shamarranillee hunda keessan jechuu miti kana gaafa jedhu dhiirrillee hunda keessan jechuu miti bilginnaa akkanaa warra dalaguuf qoshaashaa akkanaa warra dalaguuf gochoota suukaneessaa akkanaa warra dalaganiif jedhe malee gaafa kana jedhu dhiironni hundi kana jechuu koomiti jiran dhiirri gaariin jirti shamarran gaariin ta alaamaa mataa isaatiif manaa bahe ka alaamaa mataa isiitiif manaa baateetiin jedhu dhiirrillee intallillee jirti jegnaan meeqa goobaziin meeqa ta akka fakkeenyaatti fudhatamtu ebaluun irraa laalaa ka jetti akka fakkeenyaatti fudhattu intallis ta'ee dhiirris ta'ee jira kun immootiyyuu baalageen kamuufit bahe warra godaanaa irra dhalatee guddate kunni waa biraa miti sariin Addis Ababaa jedhaa bakka sariin daddaalolee Addis Ababaa bilookaa gubbaa ciceessitu sanni ta'ee bira geette sinyaan tasittiin dun isa jechuudha suuta jetteetiniin waan nyaattu bichaa suuftee sariin Addis Ababaa takaraa gubbaa ciceessitu sunni kunniin illee hooma nyaatu bakkituma dhoyxeef shamara 200 aad godhee ta keessaa qalbii laaftu laalee saantibii ergisiisa maal rakkatere caatatti isaa quufee bokokee bishaan gubbaan dhugeetiniin akka sareera qaquufte gangalata heloo jedheetiniin isii karaa dabarsa irraftu halkan irraftu janjanaa isaa irra bulti guyyaa hojii irra bulti xeenaan isii akkam ta'ee dala ta gosaa qolamte nama biroo fakkaatte coraan isii irraa dhumate fuulli isii waan irraa bocanii si'iiliin tinaa fakkaatee jedhe makaraa kanaani please of eeggannoo guddaa shamarran of eeggannoo guddaa isin barbaachisa kana kan hin jedhamne kanaaf bakka jirtanitti nageenyi keessan isiniif haa baay'atu nagaan tura baay'ee isin jaalladha hordoftoota koo